Oduu keenya kan yeroo ammaan tanaa jalqabneeti jirra. Iraan yeroo lammaffaadhaaf irra deebi'uudhaan Hulaa Hormuuz cufuun isii beeksistee jirti. Hulaa Hormuuz kan isiin cufteef sababa wal waraansaa Ameerikaa fi isaan jidduutti eegalame. Oduu keenya isa lammaffaadhaa kan itti aanutti immoo abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa yeroo ammaa tanaa aangoo isaa dabarsuudhaaf qophii irra kaa'anii jiru beekama. Qophii isaanii kanaanis guyyaa har'aan tanaa immoo miseensa caffee Oromiyaa Dhaadhaatii achirratti argamuudhaan akkasumas ergaa isaan achirratti dabarsan gabaadheesniif dhiyaatee jira. Gadaan 70ffaan gara gadaa 71ffaatti dabarsuuf qophii irra kaa'anii jiran beeksisaniiti jiran. Amma immoo oduu keenya kan itti aanutti dargaggoonni Oromoodhaa yeroo ammaan duraatiif gaafa abdiilleen ilmaan Oromoo lafa irraa daragaadhaa ture magaalaa Dirre Dawaatitti hidhaadhaman hanga ammaan tanaatti mana hidhaa keessatti argamu. Oduu keenya isatti aanuun taphataan kubbaa miilaa Soomaaliyaadhaa kan ta'e Umar Aktaan gara biyya isaa Soomaaliyaatti deebi'uun isaa dhagahame. Gara biyya Ameerikaa seenuuf kan dorgame Soomaaliyaatti deebi'uun isaa jira. Odeessa keenya itti amma gara oduu keenyaa bal'inaa wayitaaniif dabarsinutti lolli Iraanii fi Ameerikaa jidduutti erganiif eegalameef Hulaan Hormuuz cufamuun isaa dhagahameetii jira. Hulaan Hormuuz erganiif cufameefis gaasnii fi akkasumas biyyattii keessatti wantoonni hundinuu haala ammaan duratti qaala'insa irra deebi'ee itti fufee erganiif jirus mirkanaa'eetii jira. Kanaan qofattiinis immoo osoniif hin taane lolli jiddu galeessaa yeroo ammaan duraatiifis xiqqoo qaqqabanaa'ee ture. Haariyaatti irra deebi'ee akaanii fi hoowwee jirutu fakkaata jechuun himaniiti jiran. Ameerikaan immoo xayyaarri helikooftara isaanii qarqara Hulaa Hormuuzitti bobba'uudhaan jalqabsiisee lola Iraan irratti gaggeessiteetii jirti. Ergammoo isaan lola kana gaggeessaniifis Iraanis guyyaa har'aan tanaa immoo Hulaa Hormuuz guutumaan guututti cufuu isii beeksisteetii jirti. Hulaan Hormuuz kun immoo cufamuudhaattiinis jalqabee addunyaa maratti yaaddoo guddaa uumeetii jira. Yeroo ammaan duraatiifis biyyoonni hedduun gaasni qaala'uu irraa kan ka'een biyyoonni tokko tokko rakkoo hamaa keessa seenuudhaan hojjettoonni isaanii akka mana hin baane kan gootee turte Iraan yeroo lammaffaafis irra deebiftee hojii isii jalqabsiiftee jirti. Yeroo ammaa kana immoo Hulaan Hormuuz erganiif cufames biyyoota Arabaa mara keessatti iddoowwan qubsuma waraanaa Ameerikaadhaa mara barbaaddee akkaaniif haleelaa jirtu Iraan beeksisteetii jirti. Haleellaa Iraan kanaanis immoo akkasumas buufanni waraanaa Iraan Ameerikaatii fi akkasumas imbaasiiwwan Ameerikaadhaa kanneen biyyoota Arabaa keessatti argaman martinuu yaaddoo guddaa keessa akka seenanii jiraniitu mirkanaa'ama. Lolli kun immoo ergaanii fi eegalameefis tarkaanfii hamaa kan Ameerikaanii fi Israa'el yeroo ammaan duraatiif Iraan irratti fudhatanii jiran yeroo ammaan tanaatiifis immoo Ameerikaan kophaa isiidhaa duuba deebitee wayita isiin Iraan irratti lola bantu kanatti Iraanis tarkaanfii san caalu mara fudhatteetii jirti. Tarkaanfiin isaan immoo Iraan irratti fudhatan kun immoo biyyattii guutuu cufeetii jira. Rakkoo hamaa keessa kan biyya galchu ta'us yeroo ammaatiifis biyyoonni Afrikaa marti rakkatanii rakkoo keessa seenaniitii jiran. Keessaafuu immoo biyyoonni tokko tokko yeroo ammaan duraatiifis rakkina gaasa dhabuutirraan kan ka'een konkolaattota isaanii dhaabachaa turan. Amma immoo oduu keenya kan itti aanutti wayitaaniif dabarutti abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa yeroo ammaa tana aangoo isaanii dabarsuuf wantoota isa barbaachisan mara godhaatii jiran. Abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa yeroo ammaan duraatiifis aangoo isaa bara 2008 irraa eegaluun hanga bara 2010 irraa eegaluun hanga bara 2018 aangoo kan harkaa qaban ture. Hanga ammaan tanaatitti abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa abbaa gadaa Sanbatoota irraa erganiif aangoo fudhatanii hanga harmaa gaditti aangoo isaanii waggaa 8 kara keessatti hawaasni isaa Oromoon walii galuu dhabuun hedduu takka keessatti dinqisiiseetu himatama. Baay'ee takka isa kan gaddisiisee fi sabni isaa gara aangootti dhufuun kan isa gammachiise isaas dinqisiifachiise. Amma immoo aangoo isaa dabarsuuf wayitaaniif jiru kanatti wanta isa barbaachisu maraawwan akka godhaa jirutu beekama. Abbaan gadaa Goobanaa Hoolaa rifeensa isaa
waggaa 8 kan haddateen turin haddachuu fi uffata aadaadhaa kan seeraa yeroo ammaa duratti uffachaa ture hundaa'u ammaaf immoo uffata isaatis uffachuu irraa gara uffata biraatti jijjiirrachuu rifeensa isaatis ofirraa isa haadee akkasumas wantoota hundaas xumuree akkaaniif jirutu mul'ata. Waggiin jiila kanaatiinis immoo abbaan gadaa 71ffaan karaa aangoo isaatti dhufanii gadaa alangeedhaa irra sarraafuudhaaf deeman kana guyyaa har'aan tana immoo simannaa ho'aan bakka isaan jiranitti faayameetii ture. Hanga gara torban tokko oliitiif jala bultiirra kan jiran abbootiin gadaan Tuulamaa tarkaanfii isaan fudhachaa jiran kanaan biyyattiin guutuun dhaqanii simannaa ho'aa isaaniif taasisaa jiran. Hooggantoonni mootummaatii fi biyyoota garaagaraa irratti argamuun daawwannaadhaa fi akkasumas abbootii gadaa jajjabeessaa jiran. Abbaa gadaa goobana hoolaa rifeensa isaa ergaaniif ofirraa isa haadee wantoota barbaachisu maraa'uu xumuree abbaa gadaa kan isatti aanuuf alangeedhaa fi aangoo maraa'uu dabarsuudhaaf qophii irra jirutu beeksiseeti jira. Kanattiinis immoo addula teessuunaaf yaa'ii caffee Oromiyaa Aadde Saadaa Abdurrahmaan achirratti argamuun ibsa dabarsaniin gadaa keessatti ofiin of bulchuu fi mirgi gadaa mirga nagayaa waan ta'eef uummanni nama isaaf ta'e filatee ittiin buluudhaafis akkasumas siyaasaa biyyattii keessatti siyaasa nagayaa godhuu akkasumas siyaasaa biyyoota garaagaraatiin malarraa'is kanneen barbaachisoo ta'an waan isaanii ta'e filatanii ittiin buluudhaatu jiraachuun barbaachisaadha jechuun Aadde Saadaa Abdurrahmaan dubbatee jirti. Haaluma kanaatiin miidiyaan yeroo hedduuf dhiyeenya kana waldura duubaan irra deebiin iddoowwan san irratti argamuun qorannaa kan geggeessaatis turan miidiyaa gurguddaa fi kaameeraan jajjabaan martinuu achirratti argamaniiti jiran. Kanarraanis kan ka'e waa'ee abbaa gadaa goobana hoolaa qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Abbaan gadaa goobana hoolaa yeroo ammaa kanattiif hawaasni isaa Oromoon walii galuu dhabuu irraa kan ka'e hedduu takka na gaddisiise hedduu takkas na ajaa'ibsiise jechuun abbaan gadaa goobana hoolaa himan. Abbaan gadaa goobana hoolaa yeroo hedduu wantoota taamaadhaa ture mararrattuu gara nagayaatti deebi'aa uummata koo jechuun kan uummata isaa gara nagayaatti waamaa ture tarkaanfiiwwan fudhatamaa ture maraa dadhabatee hanga amma wantoota dhiisee. Oduu keenya ammoo isa itti aanu mootummaan abbaa irreedhaa Abdii Mahmud Martakaamaa Abdii illeedhaan kan durfamu dhalattoota Oromoo magaalaa Dirree Dawaadhaa keessatti argaman mararratti tarkaanfii humnaa kan yeroo ammaa duraa inni fudhatee turen dargaggoonni Oromoodhaa ofirraa ittisuudhaafis waraana humnoota isaaniitiin taa'ame irratti tarkaanfii fudhachuuf dargaggoonni Oromoo ofirraa ittisaa turan. Kanaanis ijoolleen Oromoo hedduu ta'an qabamanii hidhamanii mana hidhaatti argamu. Abbaan seeraa dhalataa Somaaleedhaa kan ta'e Sayyid Abdurrahmaan namni jedhamu murtee seeraan alaa irratti murteesseeti jira. Namni Sayyid jedhamu kun abbaan seeraa kun immoo yaada isaatiin malee yaada isaa qofaan osoo murtee seeraa hin ta'in dargaggoota Oromoo waggaa 3 hanga waggaa 25 itti murteessuun isaa oduu keenyaanis gabaafameeti ture. Yeroo hedduuf miidiyaaleen Oromoo guddaan akka OMN fi hundinuu dargaggoonni kun shiraan hidhamanii abbaan seeraa dhalataa Somaaleedhaa kan ta'een harka isaaniitti argamu jechuun mirkaneessan. Hidhamuu ijoollee kanaatiin qofa osoo hin taane namoonni Dirree Dawaa keessatti argaman kan shiraan hidhaman hedduu isaaniiti jiran. Ijoollonni kunneen immoo hanga waggaa 25tti ta'anii akkaaniif murtee isaanii eeggachaa jiraniitu mul'atan. Magaalaa Dirree Dawaa lafa Oromiyaa keessatti haqa isaanii dhabuun dargaggoonni Oromoo achi keessatti hidhaa waggaa 25 eeggachaa akkaaniif jiraniin mirkanaa'e. Dhalattoonni Oromoodhaa kun immoo abbaa seeraa tokko kan Oromoo achi isaa dhabuudharraa kan ka'e abbaan seeraa Somaaleedhaa mirga isaaf ta'ee fi akka isaa barbaachisetti murtee barbaachisaa itti murteessuudhaan murtee dhuunfaadhaatiin akka hidhamee jirutu mirkanaa'e. Abbaan gadaadhaa abbaan seeraa kan dhalataa Somaaleedhaa jedhamu kun immoo hanga ammaa kanaatti ijoollota Oromoodhaa kan hidhaa keessatti jiruuf mirkanaa'eeti jira. Taphataan kubbaa miilaa beekamaan dhalataa Somaaliyaadhaa ta'e kan tapha FIFA irratti Ameerikaadhaatti taphachuudhaaf qophaa'aa ture. Ameerikaan akkaanii fi fiisaan Somaaliyaadhaa Ameerikaan isa erganiif didameen booda guyyaarraan tanaa gara biyya isaa Somaaliyaatti deebi'eeti jira. Biyya isaa Somaaliyaatti wayitaaniif deebi'u simannaa gootummaa ho'aa ta'een kan isaaf kenname ta'utu mul'ata. Hooggantoonni biyyattiitii fi akkasumas hooggantoonni siyaasaa fi hayyoonni biyyattii guutuun gadi ba'uun Umar Aktaa akka jedhamu simannaa ho'aadhaan simataniiti jiran. Umar Aktaan mi'achirraa kubbaa irratti hirmaatuudhaaf erganiif gara biyya alaatitti imalaadhaatis turenis
Garuu Ameerikaan akkaaniif taphattoonni hedduun kanneen biyyoota isaanii fi isaanii akkaaniif Ameerikaa hin seenne jedhamee dhorkame keessaa Soomaaliyaan isa tokko ture. Maraktaan kana irratti gadduudhaanis kan ka'een gara biyya isaa Soomaaliyaatti deebi'ee guyyaa har'aan tana simannaan ho'aan isaaf taasifamu miidiyaaleen biyyoota addunyaadhaa martinuu waa'ee maraktaa akkaan ol kaasanii gabaasaatti jiran. Mudannoo hamaa maraktaa mudateenis taphataataa fi akkasumas abbaa seeraa cimaa kubbaa miilaa ta'uun kan hundaa'e ta'uu isaatis mirkanaa'e.